akam jirtu kabajamtoota hordoftoota birraa barii miidiyaa kun qophii gungumaati. Qophii gungumaa keenya har'aatiin Oromiyaa keessatti akkasumas immoo Afrikaa biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti maaltu gungumamaa jira wanta jedhu irratti keessummaa tokko qabadhee isin dhiyaatee jira. Keessummaan kiyya Usmaan Amboo'ti. Usmaan Amboo yeroo garaagaraatti istiidiyoo keenyatti argamuudhaan yaada nuu qoodaa ture jira. Har'as keessummaa godhannee dhiyeessinee jirra. Usmaan Amboo anaa dhufu. Ana. Baga nagaanii gara istiidiyoo BBM'tti yookaan birraa barii miidiyaatti dhufte siin jenna. Irra deebuudhaan gara gaaffilee keenyaatti kallattimaan seenna. Gaaffiin keenya har'aa irraa kaanu hongee fi rakkoo nageenyaa guutuu Oromiyaa jechuunis danda'amuu baatu godinaalee tokko tokko keessatti mudate. Keessaawuu godinaalee akka Booranaa, Baalee lamaanii fi Harargee lamaan keessatti mudateeni uummanni rakkoo beelaa hamaaf saaxilamee rakkoo buqqaatii hamaaf saaxilamee jira. Kanarratti tanaan duratti sagantaa hojjannee turre ammamee haalli sun maalirra jira wanti jedhurratti haalli yeroo sana dhiyeessinee fi haalli amma jiru hoo xiqqoo garaagarummaa qabamoo waan fooyyeetu jiramoo akkasumas itti fufee wanti jedhurratti yaada maal quba qabda. Hayyee hedduu galatoo barsiisa wanti jiru dhuguma godinaalee Oromiyaa naannawa gammoojjiin jirutti rakkoo gurgurda jira. Rakkoon ka hongee qofa osoo hin taane balaan ka jiru gama balaa uumamaa qofa osoo hin taane balaa namtolcheetti ka uummata keenya miidhutti jiru. Balaa namtolchee yoo jedhu naannawa gammoojjii Baalerraa kaasee haga asiin Harargee eegahutti lola turre jira uummata keenya. Lolli ka itti banamee liyyuu hayilii Somaaleetiin itti banamee jira. Lola kana gama mootummaatiin wanni tarkaanfii fudhatanii lola kanarra dhaabsisuu danda'an hin jiru. Yeroo barbaadanitti uummata keenya ajjeesaa kaan buqqisaa kaan akka gabaan dhaqanne karaa itti hidhanii nama gabaa bahee waa bitatee maatii ofii jiraachisu uummanni kun akkuma beekamu horsiisee bulaadha. Horsiisee bulaan yookiin reema ofii gaala ofii gurgurateetti jiraatu. Kanaan uummata keenya rakkisanii uummanni dararaa namtolcheetiin ka irra guddatti ka miidhamaa jiru. Yeroo garaagaraatti anis gara miidiyaa kiyyaanillee Oroo 360tiin maanguddoota lafa san keessa dhalatan qabsaayota gameeyyii namoota gadi fageenyawwan kana beekan yeroo garaagaraatti dubbisee maal akka jiru rakkoon kun maal akka ta'e hundi rakkoo kanaa maal akka ta'e qorataa turee jira. Qorannoo namoota kanneen irraa qoradheen illee wanti guddaan uummata keenya miidhe hongee qofa osoo hin taane kan uummata keenya irraa miidhaa gahaa jiru lola naannoo shanii irraa. Uummata keenya irratti baname ta'uu wanni nama hubachiisu waa baay'eetu jira. San qofa osoo hin taane gama mootummaatiin tarkaanfiin fudhatame uummata kanarraa balaa kana dhaabsisaa jiran waan hin jirre ta'uu akkasumatti uummanni keenya kun akka gabaan dhaqanne uummanni gabaadhaan irraa waa bitatee bulu yoo dhoowwame hongee beelaa qofa osoo hin taane beela namni uumee uummata kana akka socho'ee waan takka waan jiraatuun waan nyaatee dhuguu hin barbaadanne godhanii marsanii yoo kabira ta'an taate jaalatee osoo hin taane uummanni ilmaan ofii jiraachifachuuf jecha buqqa'uun waan hin hafne. Teeknikni uummata keenya irratti dalagamaa jiru teeknika akkanaatii rakkoon jiru naannawa keessattuu gadi bu'ennaan kan hordofee qorataa ture godina Baalee gurraa dhaamolee naannawa kanneen irraa ka buqqa'e bakka sadii ka jiru uummanni keenya bakka sadiin keessaa haga ammaatti ka gargaarsa xiqqoo xiqqoo tokko argataa jiru uummata gara aanaa dalloomannaatti ol buqqa'ee lafa kallee golbaa jedhamu baay'inni isaanii nama 10,000 irraa ol ta'u haga tokko uummata san gargaarsi dhaqqabee jira. San qofa osoo hin taane warra gargaarsa kana geessu deemu ijoollee dhaabbata soofuma warra akka Arafaatii ijoolleen kunneen sochii garaagaraa godhaa turani. Sochiima kana isaan godhan kana iyyuu gama mootummaatiin danqaan irratti uumamaa jira. Ijoolleen kun ofii isaaniitii qabeenya ofii itti baasanii qofa osoo hin taane uummata biyya alaa irraa uummata kanaaf rifatee nama lafa kan keessaa bahe haa ta'uu Oromoo garaagaraa bakka garaagaraatti ijaaramanii uummata kana karaa saniin qarqaarutti jiran qarqaarsa kanaaf gama mootummaatiin danqaa ta'anii akka qarqaarsi uummata kanaan akka barbaadamutti hin dhaqqabnellee haala godhaa jirantu jira. Yeroo garaagaraatti ijoollee sana sodaachisuun akka naannoo saniyyuu seenne gochuudhaan rakkoo uummata keenya kana irra gaheeyyuu gara mootummaatiin dho'isuun yaalamutti jira.
kana umman dige na bakka jiru dammage umata ge na kana ka ambifatu yero gara gara titile ya mecha de sa turera wan jirulle social media kana tiska di baf ne jirra kana le umman ke narge bakka jirulle haga tokko socho e gara gara umata ke na kana tis godu jira akasuma godinale gara hararge gamojji galaran kana rakko guddatu bela guddatu jira umman ke na woran gara kana no so tijiru belli woran lamata ti rakko guddada afsate la me jira rakko kana motu gara bela sa rabbi rarufte umman ni lewan dan dawra jira gara worana motu humna namati ni ratibu bafa me kana motu man rarabu dirka mo soka buyu chal ise lalu tijira kana gama motu matin wanti godu dan dan oso jiru ummata ke na jal ise ni lalu dan ummata ke na kan bela la farra fita kan la fasa rabu kisa rakko guda ke so man ni jira kana uri motu mayo tigafa tamumman kun kai tidaga mutade rakko kana ummata raha furani umman ni kun dura leher ka motu mai gate o ka harje motu mai gite fi ka jira to son tane umata or sifate ko ta te bojate dal dalate jira to uture ammo rakko worani ratti baname rakko danga dan naga mulu da dabani je chomman ni na bela fsati la vetira wan kana gara worana sanini statu motu man formato umata kana afkenne umata ke na la faisa rabu ka kana la faisa kana motu man tiksu dandau ka bayo in tiksu je dusate umman ni mala isabasu la fate yo dan de worana sufura do we umata ofiti sakka bi fatu ya mi chadi esa galatoma okay heddu gale so bi ka bi de du ka se amma asiratti duga umman ni kunni sababa na man aka odi fanno juti kambuka eto ko rakko umama kani hoge irode ratin holka batuda inni sanadura garu do hoge kun du fin dura rakko nagenya haman na na sai ka tureda yiru yani ralle ka sai rakko nan na ke sau gamoji gara bale tv harage lamani ratti ke sau harage bahar rafi gara harage bahar tv bale ni gara dangale ana subale oji goldange sin ratti rakko nagenya haman tureja tari sirni ro sanati fi sirni amma bulchaji dulle akata simoti tifaidami ummata kana aka ummani kuni nana sai rabu ko kani mu ummani su aka humna dab fida ka mu aske sa fidi siyasa tu jira mu mali wonti ummani kala debi sai dabu motuma da dabe aka suma su mu mana no le ngudi na anonni rakko bishani rakko bishahu bi ladafi namani le ittifai da man dabu ba ka e fakan bakatani le ba e jiru kan sabba sanan bi ladu har karuma ba e tuju motuma e fidi buwari so ma ha ci sadiri su wan ka bunati fakatu o so kabate hanga bar ha ayu motuma lama yodi kate motuma wiyani tv motuma amma angora juru de gra wo ejia wo gafu e kasla ko se jira acike sati rakko ummata sana fururati e facu ma to tari akka ummata sana mali mi du barbade ko akka tarsi moti ti mali ummata mi du ya de meti mo mali fi siti fakat haye gala to gafi gari da barsisa wanti ko ne akka ni ne laluti akiti ubata mu gabu sirna da bare wonde jara mun jiru sirni ko ne sirna mato kocca sirna kun sirna ya digiti sirna ya digi jarte ya digi jarte u fi abba filmi wala de gar gar haba to male sirni ci khajiru wora kale sa ergama tbl fi taeti ummata ge na darara turetu harra u fi yu ittigafa ta mu madarar u sanfurate ti u fi saati humne ti ko itolfate ka kale aja jangoda ture harda u fuma saati kallati dan u fuma wajaja u fuma wa be rawata ajra wori kun wora kale o video jennu ka jiddu ke sa odp findere de bi amada bilsiginna de mata magagu to mokafate nanno bi yettin ka dugu to ngoli jare nanno fere darare ak felet ka fele je tabsa ka fele ajesa ka fele hida ka fele sama ka fele bukisa angor ira jutti jara koni akana tila la mu daga ba nati fakata kabira mali da fi burale mi so madrid su barbad da da me ka jedu koni koni wambe kamada la file danga oromia gamoji kana kesa yero gara gara ti so chilen kapso romo jajaba la kana kesa ti goda so chila kana kesa ti goda mu kana teknika la ma fayeta ma worri motu ma fi jedu kun toko ummata worani wonton gara gara namoni dipa motu ma ragodu dan dan itil kitani jiren na sani tinista e aka kolut hisan jalan dokatani yero gara gara ti motu ma kana kara hilan notin falman lafa belli juru kesa jiraccu in dandani dede wana manufi
kanaaf jecha ummata kana beelessa kabiraa ammootu waraana lafa kanarraa ummata buggisaa ummata daangaa san jiru daangaa somaaleetii walitti oofaa ummanni kun ufiifuu naga dhabee nageenyi isaatu yoo boora'e waraana isa keessa qubateetiin mootummaa lolu keessummeessuu dhiisi ufiiyyuu lafa san irra jiraachuu hin danda'u hin buqqa'aa gara kenna ol dhufaa waan barbaanne itti facaasaa akka ummanni kunuu gargar faca'u goonaadha. Ummata kana yoo gargar facaafte ummanni waan qabsoo dhiibbaa sirna mootummaa gabroonfataa irra godhu dhiiseeti waan jireenya lubbuu isaatti nyaatu waan ijoollee ufii bara kana biraan dabarfatu kana yaada malee mootummaa irratti qabsoo godhaa wanni yaadu tokkollee hin jirtu. Kanaaf ummata kanaaf bu'uura misoomaa wanti kaa'uu barbaadaniif takkaillee hin jirtu amma boodas mootummaan harkaa rangoo irra jiru kuni ummata kana jijjiirama fidanii wanni yaaduu danda'anii hin jirtu. Maaliif jennaan mootummaan kun wanni inni barbaadu ummanni kun beelaanis ta'ee waraanaan cabee harka isaatti hagaluudha ka fedhu keessattuu ummanni gammoojjii daangaa oromiyaa guutuu daangaa isii fudhadhu achiin haga walootti yoo feeti laffiilee kana keessa yeroo takkaafillee tasgabbiin nageenya yeroo takkaafillee ummanni kun hafuura baafatee bulee hin beeku. Wanti kana godhaniif naga isaan dhoowwanii daangaalee irraan uummata kana yeroo gara garaatti waraana kaan waraana diinaa itti ergaa yoo fedhan ofiyyuu waraanaa yoo fedhan beelessaa yoo fedhan karaa irraa hidhaa akkana itti taphataniif uummanni kun yoo nageenyaan argatiin mootummaa irratti dhiibbaa godhuu hin danda'u. Kanaaf sankoofaa miti yeroo uummanni kun tasgabbaa'ee uummanni kun waan nyaatu argatee fayyaa naga argateedhaan. Wannatu isin keessa jira waraanatti isin keessa jira shanitti isin keessa jiraan uummata kana kaan dhaguuraa kaan lafarra fixaa kaan beelessaa kanatti uummata kana dararanii kuni kanaafi mootummaan fedha uummata kana jiraachisuu qabu wayitu aggoorra hin jiru sanumaa wal cinaatti warri amma lafa san bulchina jedhu ka mootummaan warri ofiin jedhu sirni bilchiginnaa kun boci ajandaatti kennee ilmaanuma lafa san keessa dhalatantu uummata kana waa godhuu didee uummanni isaan bira dhumu jira. Kunillee beekamuu qaba yoo ammoo gaafii uummanni itti dhiyaase kaa isin bulchaa jiru nama keessanii miti ijoollee teessanii miti akkamitti jarri waan kana dubban ufii asii ufii isaantu cufe akka isaan kun ajandaa rakkachuu uummataa kana hin kaafne wanti godhan isaa warri achumatti ilmaanummaa lafasanii hangoosan qabanillee uummata kana yeroo garaagaraatti uummanni keenya rakkoo takkaillee hin qabu beela takkaillee hin qabu jedhanii haga miidiyaa rabbaanii yeroo garaagaraatti dubbachuu yeroo tokko tokko ammoo warri quuqama uummataa qabu ka caffee keessaa dubbatanis hin dhageetta yoo haga fedhan dubbatame sunis hin muqqaamama uummata akka onni hojiitti hiikamu hin jiru kanaafi fedhii dhabeetti mootummaan uummata kana dhibbaa kanarra ga'a. Tole mee amma waan lama wal bira sirriidha qabxiilee bal'aa kaasee waan lama wal bira fakkeenyaafi. Uummanni kun buqqa'ee rakkoo beelaa hamaatiifillee saaxilamu kana miidiyaalee garaagaraalee gabaasaa jiranii akkasumas odeeffannoon kun baay'inaan faca'ee jira. Mee gargaarsa godhamaa jiruuf yookaan immoo hawaasni keenya godhaa jiruuf akkasumas abbootiin qabeenyaa dhaabbileen maqaa gargaarsaatiin dhaabbatan kan akka Soofumar Relief and Development fa'aa fi akkasumas kan biroollee kan dhaabbanni egereef kan raayyaa ustaad raayyaa abbaa macaafaa hoogganamu deeggarsa yeroo godhan argaa jirraa garuu deeggarsi kuni. Hangam uummata bira ga'utti jira hangam immoo rakkoo uummata kanaa furuutti jira inni lammataa immoo ijoolleen madhalattoota naannaa sanaa godina sana bulchuu jira yookaan immoo aanaa sana bulchuu jira jechuu jirra. Ijoolleen kun warri amma biyya sana yookaan immoo naannaa sana bulchitti jirani yeroo itti ijoolleen kun bilisaadhaa kan socho'an fakkeenyaa fi Arafaat fa'aa jechuudha warri Soofumar dhaabbata Soofumar jechuudha uummata kan gargaaruudhaaf yeroo tibba darbe yeroo isaan gara dallumanatti natti fakkaataa bobba'aa turanii kanarratti qabamanii hidhamanii fa'aa wanti jedhullee karaa sooshaal miidiyaa yookaan immoo feesbuukii Arafaatti ibsee ture rakkoon kuni. Deeggarsi uummata akka hin dhaqqabne gochuufillee ammallee danqaan godhamaa jiru kun maalirraa maddame fakkeenyaaf uummanni kun beela'uun rakkachuun mootummaan gama tokko dhoosuufillee haa yaaluu wanta ifatti bahee dirreetti miidiyaaleen garaagaraa illee gabaasaa jiranii gargaarsa kana danquu maaliif filatan isaanii maaliif filata yookaan immoo uummata sana gargaaranii waan isaanii barbaachisu dhiyeessuudhaaf moo yookaan immoo uummanni sun beela'uuf jedhanii akkuma mati kaaste waan sana dhoksanii imeejii aanaa yookaan immoo godinaa kan banne of dhoksuudhaaf akkas godhan. Galatoo barsiisaa dubbiin kun ifaa jira beektanii biyyiti nuti duroomnee jirraa bilchiginnaadha jettee of waamtu taa ganama galgala wanni isaan agarsiisan iddoolee babbareedaa magaala.
magala finfinne laga abbay kanini feji mumichi ministera da balate kana druma agarsisa oltu bela kana kadagamu yomi lene yamtu sanko hosontane bela kana worri uume isa mata isaniti malif bela kana uman umman hunjarame kala fakana rajirate hage beli ummata kana kadagama jiru gannu mashanan kana wan kana akki strategy ummata kenna capsu utti kaddi fayedamu jiran kana ummanni kenna hubate fudatu ko kuni mali dafta e beli kun mafta e wonni jaram to kollen jiru me beli kuni mali ronni ya da cirabbi mara robatu majira yero ronni jirre le yero asindura saba saba te wan jaram to kojura be zabana beli buttan to ko biya sane ratur bara sane le ummanni be bale le kesu madabre harra moye hero romni no jiru hero ummanni buni horsi fater yero barbade gara romni jiru ko dane jiratutti ummata kana wonni la barra fit ajiru mal jette yolal sirna ango re jiru kana tu ummata kana carra unda do wate carra unda di jufe ummata horsi fater bulu akka wo ma horsi fater sanu gabage fater gurguran ne sangoda ka itro ka kan warana ni terorisa ummata kana rakisu kajiru motumma kana motumman kara itin ummata kana furmata argachu dandau chufa ni chufa kara umman ni kunitin be labau dandau chufa itti chufa kanu wonni goda majiru male wonni bifaddati ni mali dogogoran ta me jedame o ille ya da muta kanjiru ujolle gargar sabdem tu kana wonni kara itti chufa ni wonni motumman ummata kana gargar sangi sitanjiru mali umman ni burrakate arkanutti ha kennatu rakkate wonta socci san ke sag godamu butu ha satile motuma jal harka kabatu kana da wonni barbada motuman badadin nabi sidrom te bita kana tata yelo belalle da gesu sun fe ammo worra isane tidiba gudda umu worra isan worana tu kesa kubata yelani shakkan bele suna kala fasa worana miti binin sinu ke sinjira ne gochuda kuni wani ifajirada wonni namni hubachu kabatu wonti rakko kana fumata sati lajiru worra motuma wejeru kuni hubata mu kabajal mu kabe to hedu ke to me abdi bari da kaste amma me gara gola ba da ci kapti ha gola bu fi jechuni rakko kuni rakko bela bukati hamara rakko na kinya ste rakko umamati wulkabate umman yo ma kana bukaye jira worri akuma sila kasne sirna wayane ke sadde abdi lesi bukka famani bakka sani dura turan sana ra bakka brazi kursi famani chitile rakko isa mura sele jira me wul magalati hawasa ke da kani oromia wul magalati jira harake laman tawunda bali anu sa bali kana kasu bor na rigu ji ke sati rakko bila am hamaji kana fi yo motum man kallati kana ka ya du sai gargar sa hawas ni gura julle yero to ko du fe yo kan mo yo ji to ko lama fi ajenda media te ka mulin le of mudi so fi le ata u da bjen to ko to le gargar sa fi am motum ma ke sale fakenya fama bushin magala finne ro gara gara ti e de kersa gara borna le gara har gele kana ku arga tu re kana gudani yero gbab du ko haf ummata sana bira da bachu ja e gele ummata kana ho ma ta u da da ho motum ma e kana hala kana kallauta ze de gersi hawas ni gudu finne kama jia to ko yokani motor walla ma ofa hasame yokani mo zaiti fi da ku ti darba me bira kan de mote ummani kun jire ne sa de bi e tas gabbai da ba chura fi mal to ko gara ummata tin gara motum ma tin gara hayota tin gara media tin mal to gura mu ka galaton barsisa e gere ummata kana khayetani fi ummata kana yo kha motum ma na kana de bikisu tifu hutade akana kara ite chufu ni tifu hutade ummani ke na ka lamile siria dunya mara rafajayeti kala tuza e gere ummata ke na kan yo ammotu motu mawru hinjeru kan ummata kana la faisati de bisu bate la fa hunde ummani hundura rejiratu ka harra ummata ke na walitti ofani ummatu make na bakalama ko dani ati gosatana dani wal fikisi su jiran kana yo naga ummata kana busani naga walin jirachisu batan ummani ke na woni tau fajae baranda na majala kufe hage jiddu gale sati ulma de ma de yo ummani kun jiddu gale sa olde me ummani hatta ana gurada amole fudate worri lo lani isane rabu kiseti la fatana ra alaba da bata la fatana ra kusisi ade mo kuni hage finfinne ta kan wadufa hage finfinne ti akkan wadufa
yo ka motumma na kanuma tae wori motumma fi jelu tae la lutate motumma ko famiti yo umanni ke nas gadi bahe to ko ra motumma fi jelu kanara di ba gode la ma fi sati wan dan to gode la fa fi ka bacci faccu bade umanni ke na la fa isa dabe amma wan na makanya tu dubbetu na makanya su la fa madawla bu unde oromon la ba te jennu cinan wor nan no shani ar kagal te jir kan afan afan sila oromo dubbachun gaba tur la fa madda oromo ti la fa oromo ni rabur ki te madda wala bu ti hunde oromo chira khate jalan sila la fa tan din ar kagal te nam sila dubbachu qam fachu qamna ammotu wan jiru dubbachu fa kami qam fannare oso lafti te na daba mu jirtu la fa te na dina kenu jira na kami ti qam fachu dan de nare ana yo dikkate worri formate ti wodu danta worri ango arka kam na jet worri woran arka kam na jet worri nuti motu bayet yo rugu maka ummata kana na batane ci jirantate lafa oromo bakadanga isin jirtutti kabacci sun barbaacisa bakadanga oromiya gutu kabacci sun barbaacisa yo ka kana kabacci netate wondi motu mayran jirtu shifta ango kabate akka fede si godu ufirra kafte sirna sifta sirna lafate kabachis sirna naga ke kabachis sirna bela kanke akanya tugul sirna nama kanke kabukka akambuka ne godo ijara chukof amma le tanan oromon ummata ufi kabukka e kabela e bela basa lafofitis kabachi fata danga ufi sifachu dandau dagaba kanana la hireen ummata keenna ka harda gammo jibale irra jal kabde wonni haga finfinne hin dufneef hin jirtu ummanni gaafa wanti tokko yo danga irra cabu jal kabdu ittuma deematuma deemte tuni hubatamu qaba ummanni keenna gammo jibeelaye jennu maali rakkoon isa beelese gammo ji hongee bu'e kuni sirri taddabahee beekamuun baay'ee barbaachisaa qorata masjira rakkoon kun wanni qoratame ol baa jiru dhiibbaan guddaan mootummaa angoo irra jiruu fi naannoon shanii wal ta'ee ummata kana buqqisuudhaaf dhiibbaa guddaa ka godhaa jiru kuni ilma oromoo afaan oromoo beeku cufa biratti hubatamuudha qaba kana dhaabsisuun ammootu ummata oromoo biratti dirqama kanuma jedha barsiisaa tole dhugalatoomii qabxii kana kanumaan bira dabarraa dhugaadha ummanni keenya gammoojiiwwan aanota godinaalee garaagaraa keessa hundaan gara jiranii yeroo ammaa rakkoo hamaadhaaf saaxilamanii gargaarsi hatattama akka isaan barbaachisu miidiyaaleen illee akkasumas namoonni bebbeekamoon karaa sooshaal miidiyaatiin tamsaasaa turanii jiru dhugatti gargaarsi haga tokko adduulli miidiyaa kun erga taasifame asi gara Harargeetiin illee gargaarsi haga tokko godhamaa akka ture gara Waldaa Caa jedhamuutiin deeggarsi haga tokko abbootii qabeenyaati godhamaa akka jiruu fi akkasumas karaa godina Baalee aanota gara gammoojii tokko tokko danqaan isaa jiraatu malee deeggarsi haga tokko godhamuu akka jirutti kan dhagaamedha. Garuu wanti barbaachisu uummata kana hegiree isaa deebisanii dhaabuudhaaf tokko yookaan immoo rakkoon siyaasaa sun sirrachuu qaba yookaan immoo rakkoon siyaasaa sun maquu qaba wanta jedhu qaba. Isa kana immoo mootummaa yoo dhuguma uummata kanaaf kan yaadu taate yookaan uummata kana bulcha kan jiru taate rakkoo uummata kanaa hundeedhaan qoratee rakkoo nageenya daangaa jiru sirreessee uummata sana naannoo isaatti deebisee qubsiisee rakkoolee bu'uura bu'aalee misoomaa achi keessa jiran furee uummanni sun akka deebi'u daangaa Oromiyaas kabajamee uummanni Oromoos kan daangaa irra jiru akka kabajamu gochuu gahee qaba jenna. Akkasumas hayyoonnii fi miidiyaaleen Oromoolee dhimma kanarratti cal'isuu qabanii keessaa biyya keessatti amma hayyoonni jiran miidiyaaleen jiran dhimma kana baay'ee irratti kan xiyyeeffataa jiran hin arginu. Kanaaf miidiyaalee Oromoos hayyoonni Oromoos boru seenaan ni gaafata waan ta'eef hayyoolee amantaatii fi akkasumas namoonni bebbeekamoon dhimma kana xiyyeeffannaa addaa kennuu fi qaba wanta jedhudha ammoo barbaada. Kana kan waan bira dabarraa qabxiin biraa kan itti dabarru dhimma gungummii hawaasa keessatti baadiyyaa ture keessaa tokkos ammas kan wajjin wal qabatee dhimma magaalaa Finfinneeti. Dhimmi magaalaa Finfinnee madda gabrummaa Oromoo yookaan immoo bakka ka'umsa gabrummaa Oromooti. Ergaa weeraa miliitii irraa kaasee jechuudha. Uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee irraa buqqifamaa qonnaan bultoonni Oromoo keessaa qonnaan bultoonni tuulamaa naannaa Finfinnee irraa buqqifamaa hanga Baaleetti hanga Booranaa kanatti kan baqatanii jechuudha lafa isaanii gadhiisanii jechuudha. Yeroo sun godaannis sun haga ammaallee haga maastar pilaanii Finfinnee Fincilaa diddaa gabrummaa sana kaasuu hunda ga'ee jira.
Tiba namu wanti agenye tenandura yiro ODP nture yiro lama magasa ture komishini danga yiro hundi efameti danga finfinne le kanbulchinsa danga finfinne osunta danga mbulchinsa finfinne fiku dina dana na finfinne akasumas danga le aka gama Somalefi Harargi Oromia da Wuldange sanifi akasumas gara godi ano ta gamo jibale ti wol kaba tanirati won commission to ko dabata ko kulle sira metore commission sun gidula ndi game amma muka nagene wogala ma oli fi commissionin dabate ture qoranna gegesen danga bulci sa kun sarane wonta jidu o diena ifom se ture israati mo ko min ba en gama media le oromo tv akasumas na mota siyasa parti le siyasa oromo ti mo min ke jira iskara ratti yo kharatti me urumon waye fin finni ratti la faisa ratti gahafin wal falmisisa akasi kuni fi kekni akasi kun yachun akamti lalta takana ma media to kotis akana ma wa hoddo faju to kotile akamti tajab aye gala to ma barsisa dubbin urumos ni nama dibde wetto wa nama dibufto agenda din no kenno kana bakka gara gara tin ko zani kapsotana bifa gara gara tin kapsof bifni gara gara tin kapsof no mali tokko fin finne fadda kapsof direda fadda kapsof hunda fadda kapsof kana miti dubbin oromon kapsa hu jabdu lubbu oromiya gutu hambisof kapsa baye barbachisa fin finne danga kana cinna sararani lafa kana gara ne bisani oso hintane generali oromia gutuf kapsofne oromia narka oromo tigalu gabti dubbi kara kapdut yo kananta ne finne le harra akas godani adda kapsofta dirida le fulan fulani somali yala galtani si fille adda kapsofta kunna kapso oromo facha sutum madani si ajanda guyanu kenno finne fille de bisa ka de bisu danda ilma dugan oromo filatte oromia na bulta facha ka wadde male jaladem tu khale ergam tu khale so video tplf ergam tu atna tanyo tatini debin fi finne de protocol le injuru ummata embassy biyalati fi oromia wal bira qabeti kuno mali ori faransa ori satu alaba fi dabata ma afanu fi tim barsifata oromo yo barsifata marako qaba bi fakhana ni nu kada tutu debin fi finne nu debisa kantiba magala finne ga fadio alaba oromia akaje da muga amma faru faru alaba yani alaba gabusani gubani bartiso ta tumani ijolle e wan kana fa tu tuman debisa ni sin debitu debisa kana ma kana chu barbaji salafatan terat lafti tun ta oromoti oromo wan barbaji rarra wachu denda adaba do oromo ke se jiratu to lin ke se jiratu de chu ko fatu debi wan kana embassy in France ya kana afarfata amare na fanu fitin barsifata oromo no yo baratema akamitti noti bi ala wal embassy bi ala wal oromo ni fakenya fakenya fudatama tuni tikke na araba gudara anaka ani ani fudadut araba gudda nemmi yo rakkate o matkenna niftu sagamachi sata ani betta yo rakkate wan goru dabe o makenna niftu sagamachi sa la harda dangesani jada mukana enura dangesani oromiya radange sujiran tange sanaye acci boda yo barbadani laftitun tananno mara sinjeran tagotat e sadange san oromiya radinkinne tinfinne oromiya radanga yo sontane yo hede bole raga bale tagutattu burra yo raga wallaga tadentu yo fete binne danga wo onni binne tange saninjurtu malif la oromoti han oromiyati amma kiyya kana gargar dangesani kanana la tittifaye dami kuni kuni sinfaye dami jun indandamuka kanafi finfinne oromiya radan goftu jiraachun kabdo wori oromiya fi finfinne saame gara gara qodati haganana tu gabbar sifata gara gabbar sifaddu damaletun oromo waye durafi mitika danga godani taro ufumaisiti faida gara gara ti bafachu jirti male worri nanno bulchullen kan hasamu worri federal ar jirullen kan hasamu opidion gar gar kodam te male faida oromia buso hin gabu hin finne oromia ra dangessu lero to koto kwanna di ba worru manu ti en hayo ta jennu ni le danga chitta dan goftu wal fin finne oromia ra e sadangessita gafa dangessite o en jechu ni barbada la wata akumur dinatin wakase kilili kula fursinje sani
wanti kun bar ture siwa kacu farrabeta sarara kanasi ka adema umanni strategi wogga dibba sadihi dibba lama dibba furi lafa kawateti ka demu jiru akkasitti lesi sadarka kanarra ka gahani harda bakka biraati dufe magaalota didikko keessa ka jiraatu waan inni godhu laali guyyarra yoo danda'e irraa bitata yoo dadhabe hin bukkisiisa haala akkanaatiin lafa oromoo bakka cufatti kasaamaa jiran istiraateejiidha kun kana beekanii oromiyaa guutuuf falmachuu malee finfinneen akkas taate osoo jalaa hafnee oromiyaa guutuu fuunee harka galfannee baay'ee bareedaadha tanuma jabarsiisaa kan irratti tole hedduu galatoomii hedduu waadhaa finfinnee dhimma bulchiinsaati miti dhimma gaafi dhimma eenyummaati. Yeroo kanatti yeroo garaagaraatitti mootummaan aangoo qabatu akkumatu amma kaaste xiqqoo qaama biraa sodaachuun irra deddeebiidhaan mul'ata. Amma magaalaan Finfinnee babal'achuu rakkoo hin qabu akkaataa waliigaltee naannaa bulchiinsa naannaa Finfinnee sana jiruun magaalaan kamiyyuu nimmoo babal'atti. Garuu immoo Oromoon magaalaan Oromoo Finfinneen magaalaa Oromooti jechuu tana sababbiin isa dhoorgisiise alagaan amma tana yeroon kaleessa miidiyaa tokko irratti ilaalaa ture Koloneel Gammachuu Ayyaanaa waan jedhe Oromoon magaalaan Finfinnee tiyya jedhee irratti wareegamu uummataa isaan qaaniidhaa jedhe. Magaalaa lafa isaa irratti tiyya jedhee yeroo hundayyuu akka tapha ijoollee yookaan immoo akka agartee taphaa namni akkanumatti wallaansoo wal qabu kiyya kan keetii miti jedhu irratti falmuu qabu lafa isaa handhuura isaa magaalaa teessoo magaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa jechuun qabu irratti wareegama kafaluu hin qabu iyyuu irratti wareegama kafaluu uummata isaa qaaniidha wanta jedhu kaasanii jechuudha. Rakkoon kun rakkoo bulchiinsaati yeroo garaagaraatti bulchiinsi akkuma ammaatu jedhee lafti tun lafa Oromooti handhuura Oromooti. Kanaaf akka kanatti diinatti himutu ulfaate yeroo raate wanni alvaanteejii ilaallachuu ija sodaachuu namoota saba biraa kanatti keessatti maandheeffatanii hidda godhatan isaan kana dura dhaabbatanii amansiisuu dadhabuu sababa akkana kanarraa kan ka'e yeroo garaagaraatti Finfinneen gaaffii keessa galtii taatus garuu naannoo bulchiinsi tokko yoo sararamu. Bulchiinsatu sararama. Bulchiinsi sararamu kun mataa isaatu fedhii uummataatiin ta'uu qaba. Magaalonni naannaa Finfinnee yoo fudhatte barnootaan dinagdeedhaan waa hedduu miidhanii jiru uummata naannaa sana jiru jechuudha. Kana maaliif godhanii akka inni gaafii isaan gaafanne jechuudha. Gaafii mirgaa naannaa Finfinnee irratti qabu abbaa biyyummaa Finfinnee irratti qabu akka inni gaafanne tokko dinagdeedhaan hiyyoomsanii jiru lammaffaa immoo akka hin barannellee godhanii jiru jechuudha. Kanaaf amma naannaa sana tokkoffaa afaan isaa irratti dhiibbaa fidanii afaan isaa dagatee afaan biraatiin akka inni waliigalu godhanii achi booda immoo adeemsa akkuma ammateetti karoora yeroo dhiiraati rifirandamiidhaan magaalaa kana saamanii guutumatti hojii deddeebisuudhaan. Inni biraa immoo istiraateejiin godhamaa jiru naannoo Oromiyaatiif yookaan immoo magaalaa Finfinneetiif naannoo Amaaraa walitti tuqsiisuudhaaf istiraateejii yeroo dheeraa bahee irra hojjetamaa ture. Fakkeenyaaf karaa Fantaaleetiin seenanii gara Adaamaatitti gadi fuula'uudhaaf yaaliin godhamaa turee fi hanga ammaatti uummata Harrayyuu wajjin wal'aansi godhamaa ture. Kanas mootummaan osoo beeku yeroo garaagaraatti uummanni wareegama guddaa kafaluutti jira jechuudha. Wanti godhamaa jiru kana wajjin wal qabata jechuudha. Kanaaf amma. Murteen magaalaa Finfinnee irratti darbe kun teessoo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa handhuura Oromiyaa irratti daangaa bulchiinsaa sararuu fi magaalaan tun magaalaa Oromiyaatiin jechuu ni dandeessisa. Fakkeenyaaf bulchiinsa addaa naannaa Finfinnee jechuu fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee jechuun magaalaan tun magaalaa Oromiyaa ta'uu akka dandeenye ni taasisa. Galatoon barsiisaa waan guddaa naa kaatee gaafii kana Finfinneen akkamitti ilaallamutti jirteedha dura warra Finfinneen teennaa Oromoo waan tokko irraan qabdu sun jedhu jiraban warri sodaatamutti jirullee warri sodaataniitiin fakkeenya biyya alaatiif Oromoo wal bira qabaniif illee warra kana Finfinneen daangeffamtee naannoo gaafa jedhamte. Oromiyaa keessaa baasan jechuu kan hubattu Finfinneen seera Adaamaan bultuun buluu qabdi.
Finfinne seera shaashamannee bultuun buluu qabdi. Seera ambo bultuun buluu qabdi. Seera naqamtee wallagga keessatti bultuun buluu qabdi. Wanni jedhamutti jiru seera Finfinnee ittiin bultu addatti humnaadha. Maaliidhaaf kana jedha seera Adaamaan bultuun buluu qabdi yoo isin jedhu Adaamaa keessa akkuma Finfinnee jiru sabaaf sablamoonni jira. Akkasuma naqamte dhaqee wallagga akkasumatti jira. Kan Finfinnee kana maaf adda godhaniiti Oromiyaa keessaa baasaniiti naannoo 14 jedhaniin. Tokko Finfinneen federaalaan bulti waan jedhu jalaa baane teessoo mootummaa federaalaatis Finfinnee keessa akka ta'etti haa ta'u. Yoo fedhan teessoo mootummaa federaalaa achi fuudhanii bakka sabaaf sablammoonni hedduu jiru hawaasa dhaggeeffatanii. Finfinneen seera magaalaaleen Oromiyaa biraa bultuun bulu qabdi. Kanaan ala abbaan biyyummaa Finfinnee irraa Oromoon qabdu akkuma gaafatamu kana booda gaafiin isaatu hafeeti abbaa biraati kennamu deemti jechuudha. Gaafa ta'a daangaa sarartee fi naannoo biraa gootee fi akkasumatti itti siqan. Warri hadha isi qabate oluma haga isi qabatu. Kanaaf daangaan Finfinneen Oromiyaa irraa daangoftu maqaan naannoo Finfinneef kennamu. Finfinnee qofa osoo hin taane magaalota federaalaan bulti jedhan kana guutuu maqaa naannootti kennuu deeman. Gaafa naannootti kennan warra achi keessa jiru fedhu afaan biraa dubbata. Oromiyaa waluun beenuu jedha gaafa jedhe achi booda. Suutaan keessaa siyaasaa deeman keessaa si baasaa deeman suutaan naannoo taateemi. Eegaa naannoo kana abbaa qubate jira. Abbaa istiraateejii tumatee tarsiimoo irratti tumatee ganna haganatti Oromoo asirraa dhabamsiifne ta'e godhanna hidheetiin deemu jiru jiru. Kana oolchuuf wanni Finfinneen daangeffamtuu hin jirtu tokkoffaa. Naannawa isii jiru guutuu wajjin akka feetee ol guddachuu dandeetti. Akka feetee bal'attee caasaa mataa isaa qaba gandii jiraa gandaan bultaa aanaan bultaa godinaan bultaa. Akkanatti jiraachuu qabdi. Wanni isii adda addaan geessanii naannoo godhaniif hin jirtu Finfinneen tokkoffaa. Gaafa Finfinneen naannoo taate. Naannoon Oromiyaa maal godhaa falmataree naannoo qabdi kaasii dubbiin bakki jiru asii. Warri har'aa waliigaa fiigee lafa sararra jedhu kun gaafa Finfinneen fudhatamtee naannoo biraa taatee abbaa biraatii galte maal jettee gaafattatee nuun gaafattame har'a naannoo gootee hayyee naannoo biraatii dantaan naannoo biraatii si falmisiisu hin jiru kan kanaaf wanni Finfinneen daangeffamuu hin qabneef kuni sirriitti hubatamuudha qaba. Kabiraa warri har'a caasaa itti sii godhee lafa tana saraaree daangaan kun kana Finfinnee naannoo akkanaati siin jedhe kun uummata kanaa isaantu waa hojjetaa irratti hojjetattee eeddu taate Oromiyaa guutuuyyuu akkanuma ciranii sirraa kennuu deeman. Kalee gaafa Finfinneen oorru qotee bulaa ilmaan tuulamaa turte har'a fooqiin dachiin hin mul'anne tun osoo guyyaan sun. Uumamuu baatee Oromoon asirraa buqqa'uu baattee akkuma laaffiin biraa yookiin xeefiitu irra jiraa yookaan manuma goojjuma dur ijaarratee irra jiraa yookaan uuma isaatiyyuu duroomee fooqii akkanaarra ijaarratee keessa jiraata jechuudha. Gaafuma dhufamu laalamee istiraateejiif kaawwamee uummata kana asirraa dhabamsiifnee lafa tana teenna godhanna istiraateejii ganna 250 tumameetu har'a Finfinnee daangessuu bira gahe. Daangessanii hoo? Egaa daangeessanii keessaa si guuran takka takkaan ka dandan ajjeesaa ka dandan irraa bitaa ka dandan sodaachisaa keessaa si baasanii haga ilmi Oromoo jedhamu tokko lafa Finfinnee ta daangoofte jedhamtu tana keessatti hafnetti keessaa baasan achi booda waan barbaadan irra murteessarree wanni isaan dhowwu jira. Gaafa naannoo taate naannoo waan fedhan itti moggaasuu danda'a hadha naannoo 14 jedhaniin fakkeenyaaf maqaa asirraa haraatti killee naannoo kana himi naannoo lafa daangofte sana keessa waan ilma Oromoo lafa tanaa falmatu guutuu keessaa baasan ala teetteetiin gaafattaa waan kan ga'e. Gaafa keessaa baateef ala teettee gaafattaa. Gaafa 97 Finfinnee keessa teessoo mootummaa naannoo Oromiyaa bahee Adaamaa haa ta'u jedhamu san warri TPLF billee istiraateejiin kun osoo hin galiniif. Gocha san raawwataa turanii mallase. Gocha raawwateen teessoon kun asaa ta'uu gaafa Adaamaa haa ta'u jedhanii keessaa baasan guutuun guututti yaaddi wanni ni mo'atame Finfinnee keessatti. Warra qinijjiitti jedhamuun Finfinnee keessatti mo'atamte.
aha gafa kana hubatame woni dia majru kuni lafa kana gututti dalani lafa tane kessatti nam to kolle walantu ma kan kabane gochu dami debia motuma na norme alle fine debia dani debisa gafa sa worri fal mata turejira akka junaydi saddo fine ke sambalo ni worroni fal mata turani falmi ko hozontane min dani ranabate dutu jira kanu fiki ya be ko yu min dani ranabate huji ranabatan megatu ya oromia ke satti jechu akkamitti tananu afoda battani foriti belefi olantuma yero sankaba ni jecha rakko gana ranga turantu jira gafa san wonto ta jira mature ka ka worre yero sanangora ture finfinne na dan goftu wonni yero sankai worra advantage yo dan goftelle wango nu gamna kara kana nitti fufna strategy ndina gara tijjiramtetti jijjirama siolinde kana gutu mangutu finfinnen gara garumma na magalo to oromia tikko badia ke sijurtu na datate la lamon kap oromo birat kan ma jara galo to heddu gele tromi saati kenyalle gara duma ge hijra kana fi kaptin nu si ratti marat ne kapti hala honge fi nagenya gunnale oromia to ko ke satti jani fi gargar so do ma jiro kasumas limma finfinne ratti kaptile murasa kasne khomsaf gungumi ummata ke sejiru awas ke nebiran gahudaf ke summan afiradde usman boji turtingone kanuman golabama hanga sagantabrati wuti dinuti turti garisi ninjan